بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laga isin argitan kana, lafa isin argitan kana, gaarreen isin argitan kun seenaa Islaamaa keessatti bakka guddaa qaba. لقد مر صلى الله عليه وسلم من هذا الوادي. Laga kana keessaan gaara kana biraan dabra Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Hijiraa Rasuula irraa waggaa 8ffaa gaafa Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم Makkata al-Mukarramaa banuudhaaf waggaa 8 booda Rabbi injifannoo guddicha waraana 10,000 lafa sochoosaa dhufan biyya Makkaa seenanii mushrika kuffaara Qureeshii irra aanan injifannoo guddaa Rabbi isaanii kenne. Guyyoota muraasa booda bu'ayd fathi Makkaa وقعت غزوة تسمى غزوة حنين. Akkuma fathii Makka irraa bahanii Rasuulli صلى الله عليه وسلم waraanni seenaa tokko argame. Lola Hunayni jedhan ka Rabbiin Qur'aana keessatti suuraa Toobaa keessatti ويوم حنين jedheetiin Rabbi irraa dubbate. Waraana ummata Hawaazinii fi warra isaanii wajji tokkoomee Rasuula Rabbiitiin lole, warra gosa qabiilatu Thaqiif Rasuula Rabbiitiin lola irratti banuu murteessan. Hunayni jechuun تقع بين الطائف ومكة، مكة في طائف جدو ترقمتي. Bakkeen man dhaabbataa jiru kun immoo Jucuraanaa yookiin Jicraanaa jedhama seenaa keessatti. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم waraana 12,000 Makkata al-Mukarramaa irraa bahanii gara Xaa'if qajeelan. Osoo Xaa'if hin gahin lafa guddaa tokko jira, lafa laga bal'aa Hunayni jedhamuun beekama. Warra Hawaazinii fi gosa qabiilatu Thaqiif achitti walitti dhufan Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Waraana 12,000 qabatanii dhaqan, irra aananii injifannoodhaan cabsanii boojuu guddoo takkaa seenaa Islaamaa keessatti hin argamne, أموالا كثيرة وطائلة, qabeenya guddicha dhibbaatamaan gaalaa fi re'ee oofanii Rasuulli صلى الله عليه وسلم dhufanii laga kana qubatan. Rasuulli naannoo kana qubatan, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Waadii Jucuraanaa bakka jedhamu kana dhufan. Jucuraanaan Masjid al-Haram irraa kiiloomeetirii 20 fi 25 jidduudha. Namni wayita Makka irraa bahee garana dhufu harka mirgaatti Arafaa gatee iddoo kana dhufa. Iddoon kun bi'iriitu jira, eela bishaanii. Eela san Nabi Muhammad irraa wadda'atan صلى الله عليه وسلم. Masjida warri Makkaa irraa harramatu, miiqaata warri Makkaa as bahee irraa harramatee gara haramaatti achi deebi'u Nabi Muhammad sunnaa kaa'e صلى الله عليه وسلم. Ji'raanaa kanatti seenaa hedduu ta'e. Seenaa Ji'raanaa ta'e keessaa seenaawwan babbareedaa ka garaa nama raasu, imimmaan nama keessa harcaasu, Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم warra akkaan isaan jaallatu, ka gaafa ilmi namaa isaan gate isaan simate, warra Ansaaraa wajjin taateen seenaa iddoo kanatti ta'e. Rasuulli waraana 12,000 qabatanii waadii Hunayni keessaa bahanii wayita iddoo Jucuraanaa kana dhufan qabeenya guddaa gaafa san iddoo san keessaa argatan qoodan Rasuulli. فقسمها على العرب وقبائل قريش, gosa Qureeshotaatii fi warra Araba naannoo kanaa qofaa qoodan. ولم يعطي للأنصار شيئا, أنصارا waan tokko kennine Rasuulli صلى الله عليه وسلم. فوجدوا في أنفسهم شيئا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warri Ansaara Nabi Muhammaditti rifatan, garaa keessa dhokfatanii, nuti dhufnee Madiinarraa isaanii wajji lollee kuffaara Qureeshiitii fi warra Hawaazin, warra Thaqiif ka isaaniin fuuldura dhaabbatee isaan loluun namni cabsee lole nuhi. وسيوفنا تقطر من دمائهم, dhiiga isaanii sayfiin teen hagammaa irraa qoorree irraa hin gogne, osoo dhiigni isaanii sayfii keenyarraa hin gogin warra laffaatii qabu nu dhorkatee Nabi Muhammad akkamitti jaraa qoodaan qalbii warra Ansaaraat miite. Dubbiin tun hasaasamtee namu sagalee gadi qabatee warra Ansaaraa keessa facaate. Rabbi Nabi Muhammadii haa araaramu jettee ijoolleen Ansaaraa. Warra isaatii kennee nu dhorkate jedhanii haasofni babal'ate. Amma Nabi Muhammad ganda isaatti waan galeef, waan dhufee bakka isaa dhufeef jaraa kennee nu dhorkate jennaan dubbiin tun Sacd bin Cubaadaa seente gara qalbii isaa too'inaan taa'uu dadhabee faqaam ka'eetiin Nabi Muhammad dukkaana xiqqoo takka keessa jiranii itti seene yaa rasuula rabbii jedheen. Warri ansaaraa qalbii isaanii si cabanii jiranii dhageessee beeytaa jennaan alaa maadhaa maal irratti qalbii na caban jedha rasuulli. لأنك يا رسول الله أعطيت العرب والقبائل عربا في قص الدداتي قبينيا حنين الرأرقت قد فتي ولم تعطي للأنصار شيئا ور أنصاراتي هما هنكنني كنفس رفتني أتي هو ور رفت سن كيس جرتمو ور رفتين ور نت رفتين سن كيس جرتمو ور نرفت سن كيس جرت يا سعدي يا رسول وأنا امرؤ من قومي أن اللي أمته مكية كيسا نومته قريج إلى رسول ربي تسر فتجتش أدب أدب جتش سالفتيتي أن اللي أمته مسن راتك يا رسول ربي جدي ما روانا قطع نادي في الحي اتلل بأمته سن ور أنصار قفة اجمع لي في هذه الحظيرة حظيراتنا كيست ولنا أقبل جدي حظيرة جتشون بكة مكان مرفمي رأي في لوني في قال كيست إيجن iddoo tanatti warra ansaaraa qofa walitti naa qabi jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sacd bin Ubaadaa ol bahee lallabe nama ansaaraa tokko nan bifne walitti qabee rasuula rabbi dhaqee qom faqad ijtamacuu ol ka'i yaa rasuula rabbi jarri wal gahanii tataa'anii si eegaa jiranii dhufa nabi Muhammad caalaan khalqii sallallahu alaihi wasallam fawaqafa alayhim isaan irra dhaabbatanii maqaalatun balagatni cankum yaa warra ansaaraa jecha tokkottu nama keessa deemee isinirraa nagahe wajidatu wajadtumuuhu calayya laaluu wahii keessa keessanitti akka isin narrifattantu dhagahe maaliif waan san gootan yaa warra ansaaraa yaa warra madiinaa jedheen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Faqaaluu yaa rasuula allah yaa ergamaa rabbii jedhaniin ol ka'anii namoonni gurguddaan nuti namoonni gurguddoo warra ansaaraa keessaa manguddooleen nuti waa hin jenne namni dubbiin afaanii baatee waa jedhan ijoollee xixiqqoo dargaggoota tana jarrillee ka jedhan waan biraatii miti ati qabeenya guddicha Hunayn irraa argatte Arabaa fi gosa naannoo kanaa hundaa qooddee warra ansaara warra madiinarraa dhufe kennuu didde tanuma sirrifata yaa rasuula rabbii ijoolleedha immoo ka dubbisan jedhe jedhanii hin kijibanillee akkasuma dubbatan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam takka akkana cal'isanii mataa ol qabatan achi ilaalanii warra ansaaraatiin gaafa ani madiinaa isin bira dhufu facaatanii turtanii anatu wali isin qabe hiyyummaa keessa turtaniin anaan rabbi isin duroomse kafartanii rabbii keessan wallaaltanii anaan rabbii keessan beeytanii gosaa fi gandaaf lagaa wal qooddanii wal cirtanii wal fixaa turtanii anaan rabbi isin tokkoomse tana narra laallattanii jedhan. قالت warri ansaaraa hundi isaaniitu المنة ولرسوله والفضل كبجني ألفني شرفني كنان بدأسني تربي في رسول ربي نكنني ايت يا رسول ربي صدقت صدقت جلني وجولين أنصارا هندي سانيتو إنش اللي الرسول والأنصارا اللي نجل إسان جولين أنصارا ألا تجيبونني ديبنا كني تاني جلني رسول صلى الله عليه وسلم ديبنا كنا ملي جلني ماذا نجيبك يا رسول الله ما الجناسي ديبي فينا يا رسول ربي وان جناسي ديبي في نجيرو جنان والله أصو ديبنا كني تاني وان إسن جتن أنو هم بيكا أنو سني جدو جدين رسول لي بكا كيس سنبو أي سني جدو سلا ديبين إسن كنو قبدن يا رسول ربي قاف أرمي سي أري إن نتو سيماتي سي قبسيسي قاف هيما نسنتي نتو سي درومسي قاف بيكيت الراباتي كوب أهفتي نتو سي مرسي أمتها في بيا سيتي سلا ديبين إسنا كنو قبدن كان أجل الرسول الشرف تواضع صلوات ربي وسلامه عليه والفنا كبجا إسان إلمنا ماتي قبل حقا في مرقنا ما إيقو كيس الرسول صلى الله عليه وسلم سلا حيت إدبي كإسنا ديبي سو قبدن كان تريا ورا أنصارا أنا قفا متي كوا إسني قولي إسني قاف أم بنا أريتي قاف أرمنا أريئين الراملك أجرو إسن تفولي أفنك أبي قافك أبين يا ilmi namaa hundi na dhorkate isintu qabeenya naa tahe gaafa biyya keessa dhaladhe keessa ari'ame isintu biyya naa tahe biyyaaf biyyeellee isinitti gale Silaa deebiin isin naa deebisuu qabdan kana siin taane jettee jettanii naa deebisuu qabdan ture jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jennaan warri ansaaraan callisan. Wallaahi jedha Rasuulli Rabbii lubbuun tiyya dubbiin jireenya kiyyaa hunda harka isaa jirtuun kakadhe. Law kuntu osoo ka ta'u taate naa mijatee walawla alhijra hijiraa biyya irraa godaanee fidhabe malee lakuntu imra'an min al-ansaar. Silaa nama tokko ka isinirraa warra ansaaraa jedhamu keessaa ta'a warra ansaaraa ta'e silaa silaa ani ummata ansaaraa jedhameetiin moggaafamuu barbaada jedha Rasuulli hijiratu na dhoogga malee. Allahumma irhami al-ansaar yaa Rabbi warra ansaaraati rahmata godhi wa abnaa al-ansaar ijoollee ansaaraatiif illee yaa Rabbi rahmata kee naqiif wa abnaa'i abnaa'i al-ansaar ilmaan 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 isaanii hanga sadaffaatitti rahmata keetti naa roobsi jedha Rasuulli. والله لو سلك الناس واديا وصو علمنا ما لقتك كراتك ديمي علمنا ما الدنيا كنقوتون قرتك أجيلي وسلك الأنصار واديا وري أنصارا لقتك أجيلي أنسلا كعلمنا ما سنهند إيسي كراكي سنقبل أبين أما إسن دوركت لي إسن دوركت تنجتني نرت لالتنتنا متي ميوا إسن قافت لجل الرسول يرو أسيكاني قالوا yeroo namni re'ee fi hoolaa guuratee gara mana isaa galu isin Nabi Muhammadiin fudhattanii yoo Madiinatti galtan kamtu madaalama jedhe re'ee fi hoolaa fudhatanii galuumo ana fudhattanii Madiinatti naan galu wayita namni mana ofiitti deebi'u re'ee fi hoolaadhaan galutu irra kabajamo ana fudhattanii ergamaa Rabbii fudhattanii gara mana keessanii yoo deebitan anaa fi gadhee jiruu duniyaa xiqqoo qabeenya meeshaa muraasa tanaaf jettanii walitti madaalinaa. أن أصودن دئه إلما ما هم در أدبه إسنتها يا ربي إجول لأنصاراتي ور أنصاراتي في إلمان إلمان إساني كيس اللي بركانا كاهي الرسول يو إسانا كان جدا إجول لين ومن أنصارا قوتون قرق ليهن إساني تما تايساتي إمي من قدنا كي حتى إن إساني كن قوتون إمي ما نبلو كاهي جدا رضوان الله عليه. ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولي صلى الله عليه وسلم قل كأني ديما warri ansaaraallee ol ka'anii adda faca'an akkasidha seenaan gaafsan Rasuulli warra reef islaamummaa seenaa jiru warra iimaanni qoma isaanii keessa gadi hin seenin warra eega islaamummaa seene inji isaa asii achi facaatu akka inni tasgabbaa'ee gad dhaabbatuuf warra kaleessa islaamummaa dhufeef qabeenya kennan akkuma isaanuu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Warra akka ansaaraa ka iimaanni jismi isaanii qeensarra haga rifeensaatti ol guute kan ammoo wa wakalahum ilaa iimaanihim wa islaamihim islaamummaa fi iimaana isaanitti achi erkisan Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Warri ansaaraa quufanii garaan gahatanii dubbii isaanii qabeenya akkasitti lafa guute gaafa ansaar gaafa Hunayn irraa dhufan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wayita Hunayn irraa dhufan ummanni Qurayshii warri kalee islaamummaa seene warri baadiyyarraa dhufe warri tiksee kun gaala isaanii Rasuula Rabbiititti marsanii gaala yaa Rasuulallah waan har'a argatte nuu kenni qabeenya har'a walitti qabde nuu qoodi jedhanii Rasuul osoo gaala isaanii dhiiban gaala Rasuulli Rabbi yaabbatan qoree kana fakkaatu kun qoree kanatti Rasuula Rabbii dabsan Rasuula osoo oofan gaala wajjin qoreetti achi darban Rasuula fooxaan isaan uffatan qoreen ol fuutee rarraafte. والله يا الرسول أسوان هجا قرية كان بايت ودتشا كان اللي قبينيا في رأي في هولا قبائل إسني كني جراك سنجه ثم لا تجدوني بخيلا سلا جراك يسني جه وان برباد أرجتني سلا جاف سن أك أندون ينتهين جياسن نبرتهن الرسول ربي أندون يمان قبول الرسول قبائل سلا أسوق قبائل إسني كن رسول ربي صلى الله عليه وسلم أعطوني ردائي فوتاتي يتررف قرين فوتين رانا فوت أجر رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرين رأسنا هركيسا جدا فوتا فوتا وفتني قال إساني وفلي كتر رسول صلى الله عليه وسلم إدو كانت إدو قافص الرسول لي أك ربي قبر رجالة تتكودا وان أمري شريعات ترى نبي محمد إن هو إلا وحي يوحى أجج ربي مليه نجة إدو كن إدو سيناتي قال قال سن أدون قد إيتي رسولي صلى الله عليه وسلم عمرة حرمتني مسجدك نرى قال قالوا مثلا اتجه إلى الكعبة الشريفة. Gara Ka'abaa qajeelanii umraa godhanii galgaluma san iddoo kanatti deebi'anii ansaarota isaanii fudhatanii ganama wayita lafti aduun baatee subii salaatan kallattiimaan gara Madiinaa isaanii ansaarota isaanii wajjin qajeelan. Achi booda waggaa 2 fi guyyaa 82 booda duniyaarraa deeman.